Sumayyoota Bilaaloonni diinkee khidmaatti jiraani, mee gargaari yaa Rahmaanii. Diin Islaam duudii barbaada, amma faa dubbiin tan adda. Kan yeroo tana diin jaare wallaahi jihaada guddaa. Jihaada godhaa jirtaanii hojjattan hujii gurguddaa. Gammachiisi yaa goytaa koo waan jedhu wallaale'aani, bira dhaabbu yaa Rahmaanii. Gammachiisi yaa goytaa koo waan jedhu wallaale'aani, bira dhaabbu yaa. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sheekni eenyu jedhamtan isin? Ani Maqaa keessan? Sheekh Abdurrahman Dawaan aan jedhama. Sheekh Abdurrahman Dawaa, maal barbaaddan isin amma? Een sheekni kun maal inni kan isin fiddan kun maal? Inni fidu kun warra biyya Wallooti, ulamaa biyya ulamaa an beekamtu, biyya Sheekh Ali Adam. Nama biyya san irraa dhufe. Simachuu. Maqaa keessan? Sheekh Abdulbasit ይባላል። እርሶ? እኔ ሁሴን ሰዓድ። እሳቸው ሼክ ሁሴን ሰዓዳ ይባላሉ። ሼክ ሁሴን ሰዓዳ jedhamanii warra biyya Wallooti, warra Sheekh Ali Adam. Amma tafsiira Xabarii barbaadan isaan isinirra. Tafsiira Xabarii barbaadan. Fuudhamee ol Xabarii kana. Isatu hindi yaazu jechuudha. Tafsiira Xabarii kana barbaadanii isaan nama waa barsiisan biyyatti. Akkasiini biyya ilmiitii dhufan. Biyya ilmiitii dhufan. Akkasii inshaallah. Kanaafuu iyyuu marree tafsiira Xabarii kana garee sumayyoota bilaalootaatu warra ulamaa hujjaaja biyya keenya dhufe bita kennaa jedhanii, maal jettanii du'aa gootanii? Mee isin amma Sheekh Abdurrahman Daawwaa kun macruufa, isin amma garee kunillee isin arguudhaan gammadanii, mee akkam jettanii du'aa gootaniif? Rabbi khayrii haa waffaqu nama kennaa. Amiin. Ummata khayrii dalagu maraa Rabbi haa milkeessu. Amiin. Rabbi rizqii itti haa banu. Amiin. Gareen tuni haganarra haa guddatu. Amiin. Haganarra gartee rizqii Rabbi itti haa godhatu. Amiin. Haganarra barakaa haa godhatu. Amiin. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu gareen kun gammadaa isinin jenna, Rabbi isin irraa jaalatu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ان شاء الله hojiin خدمة حجاجته akkuma itti fufeen jira. Kitaabban insha Allah aqiidaadhaatii fi akkasuma kitaabban haajamsiisaa tahan gara biyya keenyaatti garee sumayyootaa fi bilaalotaatiin ergamaa itti fufee jira. Kanaaf amma mee sheenii keenya Sheekh Abdul Jawaad bakka bu'aa garee sumayyootaa fi bilaalotaa tahuudhaan kitaaba kana kunuu sharhii aqiidaa waasixiyyaa, akkasumas tafsiira qur'aanaa, kashfa shubuhaat, kitaabban aqiidaa jajjabaa gara biyyaa erguudhaaf bakka bu'aa gareedhaa tahanii itti fufaa jiranii. Kanaaf mee gara Sheekh Abdul Jawaad isin dabarsaa insha Allah. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. Wanni gartanii xaaran kun akhiraa fi kitaabban bitamaa jiru kun kitaab kashfa shubhaat jedha. Kun ammoo akkuma san aqiida alwasxiyyaa jedha, tawxiida. Kun ammoo tafsiir qur'aanaati. Wanni kun, wanni dalagamaa jiru kun akhiraaf dalagamaa jira. Wanni dalagaa jiru kun garee sumayyoota bilaalotaati. Waan kana wanni nu jennuuf shamarran isaanii, dardarran isaanii, warroota dura bu'aa isaanii, warra itti aanu, warra gartanii nu bilbilaniitiin kana hordofanii yookaan xaaranii itti bitanii waan kana dalagaa jedhan waliin, amiira kenna waliin, warra kun Riyaad irra xaaranii ka Sheekh Jamaal nu waliin dhaabataniitiin amma waan kana ifaajaa jiran waliin, Rabbi isaan haa guddisu, Rabbi isaan irraa haa jaalatu, Rabbi isaa guyyaa qiyaamaa Rabbi haa taasisuu fi sheekni maqaa isaanii isaantu gaafataa, biyya isaanii isaantu gaafataa, itti kennee jira. Hayyee, mee Sheekh obboleessa keenya Sheekh Abdii Bayaan kitaabban kana fuudhanii bakka bu'aa uummataa ta'uudhaan akkasuma kitaabban kana gartee egaa sheekha keenya Sheekh Abdul Jawaad irraa qeebalanii jiranii. Mee egaa ijoollee teenya tan gartee egaa biyya namaa keessa teessee biyya teenya guddisuu qabnaa, gama diiniinis hanguma dandeettii teenyatti jechuudhaan hojii kana yeroo hunda bara hundaan hojjetaa jiran kana, isaanis du'aa'ii godhanii fi du'aa'iin hojjaajaa qeebalamtuudha. Kanaaf du'aa'ii isaanii titti isin dabarsaa, falyatafaddal mashkuuran wa ma'juura. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وسلم. Yaadamada hunda Rabbi isin haa guutu. Amiin. Sababaa nasrii islaamaa illee bakka bu'ee isaa masirratti isin haa godhu. Amiin. Isaan Firqatun naajiyaa gartee Rabbiin rasuula jedhaamsee nama Rabbi isin haa godhu. Amiin. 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 Kana zamana akhirii fi gara adda addaa kan dargaraa gara najaa baheetii irratti haatiman isaanii guutuu Rabbi isin haa godhu. Amiin. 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 Hayyee, meeshaa keenya ammas. Kitaabni isaan harkaa qaban kun maali? Khutbaa Jum'aatii fi Ciidayni ka Sheekh Albaaniiti. Hayyee, maashaa Allah. Albaaniin beeytanii muhaqqiqa mu'asira. Kanaaf ammallee khutbaan kun Masjiiddan garaagaraatti deemaa jira. Bilaalootatti bitee akkuma kana musafallee tokko quraanillee tokkotu bitameefi kanaaf biyya isaaniitii fi du'aa isintu gaafataa fi tafaddal mashkuura. Hayyee. Amiin, amiin. Amiin. بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أكم شيني؟ Nagaa, alhamdulillah. Nagaa jirtani sootee keessan ol fuudhaan? Nagaa jirra, nagaa. Nagaa jirtani? Nagaa jirra. Wayyaadha? Nagaa. Alhamdulillah. Kana laafaan mee isin arguu barbaanna. Akkam nagumaami? Nagaa, alhamdulillah. Wayyaadha? Eessa isin? Aanaan Shaashamanne godina. Hin dhageenyu sootee keessan. Godina Shaashamanne. Eenyu isiniin jedhan? Tusaafatoo jedhan. Tusaafatoo jedhan. Isin amma godina Shaashamannee kanaaf Riyaadu Saalihiina, Buluuqul Maraam, Khutbat Alharamayn Shariifayn kana maal barbaaddan? Ulamaa biyya jirantu nutti dhaamate, irraa barsiisuuf jecha nutti dhaamate. Sheekoleetu achitti kaqqaraasantu jiranii? Sheekolee qaraasantu jiranii, isaantu nutti dhaamate. Haaji kenna amma wanna kitaaba kana bitaa jiru garee sumayyootaaf bilaalota jedhanii amaanaa nutti kennanii kutaa kutaadhaan bitaa ergaa jedhanii, mee isin amma du'aayii maal jettaniitiin du'aayii gootanii fi garee kana? Sadaqaa isin nutti sadaqattan kana Rabbi isin irraa haa jaalatu, addunyaa akiraa isin haa. Amiin, nu dhageessisaa, dhagaan jira. Addunyaa akiraa milkaayaa jenneetiin. Amiin. Illee du'aa isinii goona, isaanitti illee isinii kenna. Sheekotatti nu geessitan. Illee isinii geessa. Amiin. Nu kodhaa kaanumee amiin jedhaarra. Isin irraa haa jaalatu. Amiin. Sadaqaa keessan Rabbi isin waan niyyattan niyyaa keessan Rabbi isin haa ga'u. Garee kana Rabbi haa eegana garte haa qananiisu. Rabbi haa qananiisu. Warroota gartanii waan kanaan dhaabate gartanii haqiiqatan warra nutti bilbilee haa waan kanaan dhaabateetu jira, warra isaanitti ammoo warra nutti bilbile kanatti bilbilee dhaabateetu jira, warroota kana mee Rabbi haa qananiisu jira du'aa. Fitinaa Rabbi isaanirraa haa deebisu. Amiin. Barakaa Rabbi isaanii haa. Warra waan kana kennate Rabbi isaan haa qananiisu. Isaan haa qananiisu. Amiin. Rabbi haa kennu. Gareen biyya bilaalota sumayyoota gartanii haga danda'aniin du'aa isinii godhanii taani biyyattiin galla isiniin jedhanii kitaabban kun Shaashamannee galaa jira, itti gammadaa isiniin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullah. Rabbi tokko nu godhe yoo tokkummaan akkatti bareedanii. Alhamdulillahi mootii aalamaa sittan kannaan eessattuu rakkatanii. Sumeyyoota bilaalota nu tumsi yaa Rabbi, warra dinkeetii tumsanii. Akkuma isaa rakkoo diinii furanii Rabbiin eessaattu isaan hin rakkisinii. Akkuma isaa rakkoo diinii furanii Rabbiin eessaattu isaan hin rakkisinii. بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. شاكني مكان كيسن. تمام حاجي آدم. إيه سبي كيسن. سركة. سركة مال فتح الباري شرحي بخاري كان ما بربادن. أجائبا كمال علمي قدون إسا كيسا جدا أجائبا. مرة كيسا قدان جروي. أما اللي موتوكا إن شاء الله hikmaa guddatu keessa jira. Maal godhaa jirtan, qaraasisaa jirtan moo? Kadir Sanbateeti sheeka. Sheekaa galaanii jirtan moo ofii qaraasisaa jirtan moo maali kitaaba kana? Yoo duraa beekaa matni ofii qara'e. Amma kana immoo ofumaa kallattiidhaan ofumaan illee gartaa'ee barachuutti jira. Barachaa jirtan. Tullaaba waliin. Eeywa. Tullaaba waliin barachaa jirtan jecha. Sheekni achitti qaraasan ka isin amma irra qaraa jirtan kun eenyunni? Sheeka kenna Shamil irratti qaraana Shaajasan irratti ni qaraan. Hajasan irra qaraan. Isaan tolla. Maasha Allah. Shamil illee achi jiran, Shaasan illee achi jiran jechaadha. Hajasan illee. Gobees. Gobees. Shaasan laga jira laga warqee. Kola wal jala jirra. Shaasan laga warqee. Ganda isaanii. Maasha Allah. Shaasan hin beekaane. Maasha Allah. Sirkaa warri sirkaa haqiiqatti baay'ee diin kaddamtanii jirtanii jazaa keessa Rabbi isin haa deebi'u. Shaasan kunillee kun nobaal irraa dhufanii isinuma keessa qaranii aalima tahanii amma isin keessa barsiisaa jiranii shaasan hin beeka. Shaasan Haji Alootii moo inni Haji Alootii hin beekaani, kanaafuu gartanii haqiiqatan nama gammachiisaa ilmi irra jirtanii xullaaba waliin. Wal gargaaraati, namni kitaaba kana isinii bite garee sumayyootaaf bilaalotaati. Namni kun Sheekh Abdurrahmaan daawaa isaanirraa du'aa'ii caqasna, namni isin fide isaanii. Kanaafuu mee akkam jettanii du'aa'ii gootaniif jamaa بسم الله kana? الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سميوتا وبلالوتا، أولا وان درا كأن waliigalteen teessan tun bakka haa geettu. Amiin. Deemtee dakana irraa kaatee bakka ulamaa kitaaba bitan geettani. Amiin. Bakka walii galanii jannata hojii galan Rabbi isin haa ga'u. Amiin. Amiin. Namni wajjin walii gale bakka guddoo tana wajji ga'a, bakka geettan, bakka gaarii geettanii, waan gaarii eegaltanii, bu'uura gaarii bantanii, Rabbi riskii isinitti haa banu. Amiin. Nama as keessaa birrii takka qabu, ka lama qabu, ka sadi qabu. Nama wajjin rakkanne rakkoo nu baaftanii, Rabbi rakkoo isin haa baasu. Amiin. Amiin. Ana hedduu namni biyyaa dhufullee Abdurrahmaan nu barbaada, isatti kitaaba sitti naa ergan jedha, namni marti akkana godha. Kanaafi kitaaba lafa kaadha. Kanaafi Rabbiin ummata keenya kana ulamaa keenya gargaartan, ulamaa keenya gammachiiftan, ilmi islaama biyyatti facaaftani. Amiin. Gurra keessan alama keessa Rabbi haa facaasu. Amiin. Amiin. Wanda jawaadii kennallee Rabbi haa tiisu. Amiin. Nama amaanaa tana fidee ulamaa duraan dhaabatee akka kitaabaa wajji rakkattanii beeytani. Hadha rakkoo ulamaa tana, rakkoo du'aataa gargaartanii, Rabbi isin haa gargaaru. Amiin. Amiin. Waa'ee kanarra bal'ifnee goona. Amiin. Sallallahu ala Muhammad. Barakallahu fiikum. Asirraan gaafin ani isinii qabu, warra sirkaa kanaa sila isin dura achi barattani. Nama hagamii kitaabni game har'a godhuu fi eddammee nama hagam gootan? Amma warra sirkaa kana silaa guutuu waan harkaa qabu warra sirkaatii bitee garee somayyootaa bilaalootaatiin narraa dhaabadhaa jedhaani, amma isaan kutaa maraayyuu miti jedhee amaanaadha. Waggaa isinii gaafadha, amma namuma shanii yookaan nama afurii bitaa. Akkasitti jazaakumullah khairan, Rabbi jazaa isin adeemu. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Gareen kun gammada. Haqiiqatan sheekni amma isinii du'aa godhan kunillee warra da'waa zamana hedduu irra turanii, ammallee gartanii gareen kun waan isin dalagan kun khayrii guddaadha. Rabbi isin irraa haa jaalatu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu isiniin jenna. Dafa dafa fida. Abdulqaadir Abdulqaadir Daanootiin dubbadhe. Dhugaan dubbadhe Doktor Abdushukur bira ta'a. Namni kun tazkiyaan barbaadu. Nama kana tazkiyaan gaafatanii yoo dandeesse masjida jaarii fi jedhu. Bakka biraa tazkiya beeti. Tazkiyaan barbaadu jeen bakka sana haasaan beeka. Walaakin warri mashaayikaa kun walii galatti ni beekan. Namni Arsii tahee, Baale tahee, Harar tahee, gandi ishee ammoo qoloqa jiran haasaara san hin beekne hin jiru. Walaakin namni nu yaadate hin jiru. An namarraa as hin dhufne, baharaaniin as dhufe, namni na beekus hin jiru. Ilma abbaa kanallee namni beeku hin jiru. Ammas biyya kanatti namni nama hin beekne qaawa argatu hin danda'u. Namarraa walitti ganamtu. Kortoon qabnu. Walaakin Rabbiitu irra jabaadha. Ka Rabbi jara kanaa ofii isinillee wal barsiisu hedduu gaarii. Isin garee Sumayyaa tajirtanis, garee Bilaal tajirtanillee awunii taataniif Rabbi awunii isinii haa ta'u. Amiin, amiin, amiin. Warra waan kana fiixa baasu Rabbi isinii haa ta'u. Amiin, amiin, amiin. Fedhi diinii duniyaa ikhlaasaa warra itti fayyadu Rabbi isinii haa ta'u. Amiin, amiin, Warra amiin, sheekummaa amiin. barbaaduu miti. Warra masjida hanganan jaarinii barbaaduu miti. Warra kitaaba hanganan wal ijee himatuu miti. Warra Rabbi biratti jazaa galataan guyyaa qiyaamaa galfaturra Rabbi isin haa godhu. Amiin, amiin. Dhaamsi kiyya kana nu yaadadha. Uummanni kun uummata biyya namni biyya san keessatti kiristaaniin argamu, biyya ishee ammoo kun namni hin beekne jiru, biyya Hajiriin hadiisni Qaama ibn Maalik itti dalagamu, biyya Rajmiin irra dalagamte, namni hin beekne jiru. Gaafadha Doktor Jalil fa'a. Doktora Jiilaan fa'a. Warra beeku gaafadha. Biyya Rajmiin irra, biyya Hajiriin irra dalagamu. Biyya namni diin hin qabne itti jiraatu hin danda'u. Biyya baalabbaan bulummaa jedhanii Amaara gaaroo lafa bulchaa. Shee Ahmad Maquul bira daytanii jaa nama kisii dhufe. Hin dhayin an nama Shee Ahmad Maquul bira dhaqanii dhufe naa jaa. Ni beeka jedhu kun hin jiru. Namuu ni beeka. Hin jiru, Amaara dhiisanitti hin dubbatu. Nama ulee Shee Ahmad Maquul dadhabde natti fidaa jedhan Amaara. Diinitti dalaguura. Salafi namni jedhu akkana. Haaji Kadir Harawaa jedhanii dhaamsa tokko isin dhaamaa sanatti yeroo hadiifni hin jirre biyya ganda san dhufe. Waggaa azaanaa sirii azaanan ashhadu anna sayyidina Muhammad rasulullah jedhanii azaanan. Haaji Kadir Harawaa kun gosan Qur'aana qaree dhufa, Haaji Kadir kun katee illee beeku walii nama dhiisa. Sheekota maaliif sayyidanaa tana jettanii labsiin akkatti hin dhufne? Adabaaf jennee jedhanii rasuuluma guddisuuf. Daqiiqaa takka dhaabbataniituma adabnummaan rasuulli ittiin nu ajajin kan nuti dalaynu. Dhageessaa sheekh? Maali jedha? Deebisi jedhin azaana sana. Sheekh Ahmad yaa. Sheekh Ahmad jedha. Deebisi jedhin azaanni sun hin taane akka rasuulli jedhe. Masha Allah. Kanaafuu dhaamsan isinitti dhaammadha. Kana isinirraa gabaabse nuun irraa fatina. Salaamu alaikum warahmatullahi. Alaikum salaam. Nutillee bakka bu'aa garee sumayyotaa fi bilaalotaa taanee isinirraa is dhageenye, isaanillee viidiyoo keessan hordofaa jiranii dhaamsa keessanillee dhaga'anii, gara fuulduraatiif isinillee nu wajjiin, Ustaaz Abdul Jawaadii fi anaa wajjiin wal qunnamtanii hordoftanii, waan kitaabban irraa haala danda'ameen, waan ji'aan ta'us waggaan ta'us, waan danda'ame nutis bira dhaabbachuudhaaf insha Allah qophiidha jenna insha Allah. Amiin. Amiin, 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 amiin. Rabbil izzati amma yasifuun. Hayyee. Akkuma san ammallee khutbaa Sheekh Abdurrahman Sa'adi, Sheekh Saalih bayan. Khutbaan kunillee mujallada 4. Sheekha kana barbaadannatti fakkaata. Akkuma san tafsiira Jalaaleyn illee barbaadanii, kanaaf biyya isaaniitii fi du'aa isintu gaafataa ani itti kennee falyataqabbal mashkuuran. Haymee sheekha, eessa naannoo keessanii akkasuma kitaaba. Maqaan kiyya Abdii Adam. Naannoon keenya Arartii ba'a. Aanaa Jaarsatti. Akkasuma kitaaba barbaadu ajii akka namni darba jirra. Isinillee gaa Rabbi isin haa milkeessu. Amiin. Rabbi isin haa milkeessu. Amiin. Kana du'aayii godhaa. Warra gartee diin saddeema isin haa godhu. Amiin, amiin. Amiin. Warra duniyaa fi Rabbi isin haa milkeessu. Amiin. Warra duniyaattis milkaa'e Rabbi isin haa godhu. Amiin. Warra akhirattis milkaa'e Rabbi isin haa godhu. Amiin. Warra gartee khidmatiif dhaabbate Rabbi isin haa godhu. Amiin. Warra gartee diinaa milkaa'e Rabbi isin haa godhu. Amiin. Warra shahiidiidhaa hojii ta'uu Rabbi isin haa godhu. Amiin. Warra shahiidiidhaa hojii ta'uu Rabbi isin haa godhu. Amiin. Allahumma salli. Alhamdulillah Muhammad. Alhamdulillah, akkana gaa insha Allah warroonni gaa garee sumayyootaa fi bilaalotaa kan hojiin keessan haala bareedaa kanaan isin jalaa mul'ataa jiru, insha Allah akka gammachuu guddaadhaan gartee gaa hoggaa dhaggeeffattanii fi ilaaltan gammaddan nutis abdii guddaa qabna. Sheekha keenya kan gartee gaa bakka bu'aa gaarii tahuudhaan hojii kana osoo dadhabee hin jenne akkanatti haala bareedaa kanaan geggeessaa jiran, jazaa isaanii Rabbi jannata haa godhuuf jecha, isinillee insha Allah du'aa'iidhaas isinis nun dagatinaa, nutillee isin hin dagannu. Haala kanaan hojjanni tajaajilamaa jira. Warra akkanumatti gara fuulduraatitti illee jabaatee itti fufu Rabbi isin haa taasisu jenna. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Ismi gallala hubadhaa waan kadhimmaa diinii gamtaan hojanii Rabbiin kadhaa fi ittiin dhodhoominaa warri toltu jaraati gammaddanii sumeyyoota bilaalonni hundinni duniyaa fa kirattaa milkaahanii, sumeyyoota bilaalonni hundinni duniyaa fa kirattaa milkaahanii. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، شيخنا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. إنه جرمت سن. أنا عبد الكريم محمد. ها؟ عبد الكريم محمد. شيخ عبد الكريم محمد، بي كيسن. بي بالي. بالي. كتابة منحة العلام كان ما بربادني سن. منحة العلام، جزاكم الله خيرا، قوبيتا كتابة حكامتي. كتاب أحكامات ست قوبيتا شرح بلوغ المرام. لصاحب المؤلف ابن حجر العسقلاني رحمه الله تعالى. Kanaaf wanni barbaanneef hin beektanii, tullaamni hunduu kitaaba wayita baratu jalarraa kitaaba xahaararraa qabee baabul miyaahi jedhee achirraa deemee kitaaba xahaaraa jedhee kanaan ol deema. Kanaaf kitaaba kana agartanii mu'allifeen isaallee akkuma beektan kun Abdullah bin Sahir al-Fawzan hafizahullahu ta'ala. Kitaaba kana agartanii kitaaba sayyaa da'ii addaan baasee jam'ii godhee akka kanatti kaa'ee, kanaaf yoo Rabbi fedhe mataa kiyyalleef tullaaba agartanii na bira jirtulleef addaan galfatnee waliin qaraanee akka gaariitti yoo Rabbi fedhe ummata keenyallee barsiisuuf. Tullaabni hagamtu isin bira jiran isan amma? Amma yeroodhaaf 1500. 1500tu jira. Gaarii barataa jiran. Alhamdulillah. Sheekh Abdul Karim kenna, namni kitaaba kana isinii bitee garee sumayyootaatii fi bilaalotaatii, isin amma ulamaa warra barsiisuu, mee maal jettanii du'aa gootaniif, warra amiira kennaaf, warra lajnaa kennaaf, warra miseensa kennaaf, kan shamarranii, kan dardarranii, warroota waan kanaan dhaabate maal jettanii du'aa gootaniif? Aamin jenna. Alhamdulillah, akkuma dura dursoo akkuma beektan warra garee sumayyaata fi. Bilaalota kana wanni jennuuf dura dursu Rabbiin keenya jazaa isiniif hajjanii baaftan kana Rabbi miizaan hasanaa keessatti Rabbi isinii haa katabu. Warra nashrii ilmii bal'isee deemee, warra lafirraa qabee, warra biteefillee, ka gargaarillee, ka yaada kenneefillee, hunduu kanuma keessatti barreeffama. Kanaaf Rabbiin keenya jazaa keessan jannataan isinii haa deebisu. Kitaabni kun ammoo haga hattaa yarisallahu arda waman aleehaa jee akka isinirraa hin dhaabanne. Egaa ilmiin kun akkuma beektanii sadaqaa jaariyaa, sadaqaan jaariyaan isin dalagdanirraa tokkoffaan kana. Ilmiin kun tawaaturaan deemtii, wal dhaalanii, akkuma Nabiin keenya alayhi salaatu wasalaam "Al-ulamaa waratul anbiyaa" jedhanii, yoo sadarkaa sanillee gahuu dhabneetti hin jenne. Kanaaf isin akkasitti isinii deemee Rabbi biratti jazaan kun isinii qophaa'ee isin eega. Kanarratti jannata firdoosillee waliin isinii haa kennu. Ammallee isin haa tiisu, afaan takkaallee Rabbi isin haa godhu. Nama gartanii binasri islaami wal muslimiin, fajazaakumullahu khayran khayral jazaa isiniin jenne. Rabbi keenya isinii kadhanna halkanii guyyaa keessa. Achittillee nun dagatina isiniin jenna. Gareen Bilaalotaa fi Sumayyoota akkuma agartan kana sheekni hajji dhufanii xullaabatu 1500tu bira jira. Minahtal allaam kana kunu xullaaba irraa barsiifna jedhanii bitatanii, ajriin isiniif yaa'a, warra qiyaamaa itti fayyadamu Rabbi isin haa taasisu jenna. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Akkam shayni? الحمد لله، nagaa. Nagaa jirtu? Wayyaadha? Biyyi keessan? Biyyi keenya godina Arsiiti, aanaa Shirkaati. Shirka? Shirkaati. طيب، كتاب عقيدة واسطية، بلوغ المرام، رياض الصالحين ما بربادن وفي قراسف تمو نما سنة دامته مو مالif؟ Namatti nutti dhaamatee irraa barsiisu. Ulamaa jira biyya keessan ka qaraasisan moo? Aha. Isaantu jira, isaanii galuun. Isaanii galaanii jirtan. Nutti dhaamatan. Kitaabni kana marree garee Sumayyootaatii fi Bilaalotatu isinii bitanii, mee maal jettanii du'aayii gootaniif garee Bilaalotaatiif Sumayyoota kanaa? Mee akkam jettanii du'aayii gootaniif? Gareen kun walii qabanii warra ulamaa biyya keenya kitaaba kanneen bitachuu hin dandeenye bitaa ergaa jedhanii amaanaa nutti kennanii, mee akkam jettanii du'aayii gootaniif? Du'aayii keessan aamin jenna. إن شاء الله ka Rabbi khayrii haa godhuuti. Du'aayi mustajaabi Rabbi isaanii irraa haa jaalatu. Amiin. Jazaa khayrii isaanii haa deebi'u. Amiin. Rabbi du'aayi kana isaanirraa olaa fuudhu. Waa niyyata Rabbi bakka isaanii haa bu'u. Amiin. Akka kenneeti kan isinii du'aayi. Biyyattillee Bal'inaa sheekoletti isinii baay'ifnee isinii himnee akka isinii du'aayii godhan taasifne. Isaantu nutti kenne, niyyatanii, niyyaa isaanii Rabbi bakka isaanii haa bu'u jedhaati, isaanii haa guutu, yaada muraada isaanii Rabbi haa guutu jedhaan du'aayii godhaaf jenneen isiniitti himna, amaanaa isiniitti geessine. Amaanaa kana itti geessaatii fi eegana garee Sumayyootaatiif Bilaalota kitaabni aqiidaa waasixiyyaatiif Buluugal Maraam, Riyaada Saalihiin shirka galaa jira. Waan isin xaartan kana Rabbi anaaf jedhee isinirraa haa jaalatu, isinirraa ol haa fuudhu, itti gammada isinin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، يا شيخنا، مكان كيسان نني؟ Maqaan kiyya Shee Jamaal Galatoo jedhama. Sheekh Jamaal Galatooti, biyyi keessan? Shaashamanne. Shaashamanne. Lixaa magaalaa Shaashamanne. Godina Arsii Lixaa. Magaalaa Shaashamanne. Arsii Lixaa kana malee Arsiin bayaan jiru? Hin jira. Baale jira, Asallaan jira. Arsii Lixaa jira, Arsii sadiin jedhanii akkanaan beekama. Aya, kitaabni amma kitaaba sharhii Xahaawii ka aqiidatti rarra'uuf sharhii waasixiyyaa kana maa barbaaddan isin? Ufii qaraatammoo nama qaraasiftammoo maaliifi? Ofiillee hin qara'aa, namallee hin qaraasisa. Lammaffaa ammoo yeroo ammaa kana keessatti kitaabni namni baratuu qabu. Kitaabni garaagaraa waan guddateef namnis ka baratuu qabu, xiyyeeffannaan guddaan kan irratti kennamee ilaalamuu qabu. Kitaaba aqaa'idaa kana waan taateef kanaaf kitaaba kana barbaade. Maarree kitaaba sharhii Xahaawii kanaa fi sharhii waasixiyyaa kanallee namni bitaa jiru garee Sumayyootaatii fi Bilaalotaatii, garee Sumayyootaa fi Bilaalota kana mee maal jettanii du'aa gootanii isin hojjaaja? Du'aa goonuuf isin irraa haa jaalatu. Amiin. Galatooma. Amiin. Ulfaadhaa. Amiin. Nu gargaaruu keessaniif. Kana Amiin. qofaa bichaa miti, du'aata cufa biyya jiru cufa keessatti bira dhaabattanii. Amiin. Kitaaba bittanii deeggarsa kitaabaanis yaadaanis waa Amiin. cufaanuu bira dhaabattanii deeggaruu keessaniif galatooma, ulfaadhaa, baay'ee isin galatoomfannaa jedha. Amiin. Eegana Rabbi isinirraa haa jaalatu. Waan isaan jedhan kanan dhageettanii, akkuma isaan jedhan kana Rabbiin eegana warroota kanaan dhaabate isinirraa haa jaalatu jennaa. Cufti keessanuu aamin jedha isinin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Barhawin jara duniyatti nasrii argatu. Barhawin jara duniyatti nasrii argatu. Boru aakiraa firdawsii kan kee qubatu. Boru aakiraa firdawsii kan kee qubatu.